السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتني متقالي متقشتي جرتو نجاك أبدون ديناتشو سلام ناتشو الله شوي متينال هايمي እንዴት ጨካሽ ዛሬ ደግሞ እንደስ እውነት በልብኑ ሃይሚዬ ወይስ ውሸት? አሁን እንደዚህ ይሄ ልብስ እቃው ሁሉ ተሰብስበሽ እንደዚህ በር ላይ ማወረወረ ተገባር ነው ሃይሚዬ የኔ ቆንጆ። ምንሽ ነው? በልብሽ ነው ወይስ ይሄ በልብሽ አይደለም? ግን ቅናት ነው ቅናት ነው እንደዚህ ማረግሽ እንጂ በልብሽ አይደለም። ግን አረ በሃይሚ ምን ነው ልብሽ እንደዚህ ጨከነ እኮ? ሁልጊዜ የጠፋችሁ የዛሬ አትዩ መለስ ብሉና ወደ ኋላ ያሳለፋችሁን ነገር እዩ እስኪ። አንዳንድ ጊዜ ምን ይሄ ነው? ምን የሆናችሁ ነው? ወዴት ነገሩ ይህንኛን ታለሉ ነው ወይስ ይሄ ነገር እውነት ነው ወይስ ውሸት? እውነት ግን ብራችሁ ግራ ገባኝስ። ወዴት ነገሩ ወዴት የሆናችሁ ነው? እንግዲህ የአራት ልጆች ያሉ ነው። አራት ልጆች ደግሞ እምቢ አልከኝ አለች ሃይሜ። ደግሞ ብሩኬ ደግሞ መቼ እምቢ አልኩኝ እኔ እስኪ አለና አትንካኝ አለች፣ አትሳሚ አለች፣ አትንቀፋ አለች። አራ ሃይሜ አልተቻለች። እውነቴ ነው። ንግግሩ ራሱ አራ እንደ እሳት ክርብት ነው። እውነቴ ነው የምላችሁ። የጫረች ነው በደንብ አደርጋ ያጠበች ነው ብሩኬን። ብሩኬ እንግዲህ ቻል ምን ይደረጋል? ቻል እንግዲህ መቻል ብቻ ነው። ምን ይደረጋል? ስድቡ ያ ረቢ ያ አላህ አከማ አርግተኔ ጋ ሃይሜኒ ሐራሞ ቆዳ ቡርኬ መነ ኬሰ ጅሩ ሰሳብዴ ኡፈተሳ ሻንጣቴ ከሲቲ ነጤ ኦቶ ዋንተ ቆነፊን ጀቹudha barri irratti darbatte jechuudha. Fuudhii jennaan booda feen fudhadha halka kanaan eessa naqadhaa jedhee fuutee barri irratti jala gad darbatteetti jechuudha. Dhugaa rabbii garma jabina akkasii kana immoo kaameraa fuulduratti immoo wanti kun dhugaadha. Gira nama gabbaati garuu. Booda yoo kaameraan cufamtu ol gashitii laata hin nafu taa'e akkas ta'uu hin nafu. Fuuldura kaameraatti amalee ammaa gara jabaattee kana qodaa kana gad darbatti dhiidatti hin jedhu garuu miskiina walla. Ani hin jedhe waan dura dabarsitanii hin yaadattanii gizee tokko. Maaliif ishuma har'aa bichaa waan har'a balleessaa har'aa bichaa yaaddu gizee yeroo hunda walloltanii waan dura dabarsitee kanan yaaddanii Haimee keessumaa jechuudha. Maal ilaaltu ishee har'a wal arrabsitanii ishee har'a waliin jettan bicha ilaaltu malee isa duuba keessanitti achi deebitanii waan duraan darbisitanii gaarii ta'es badaa ta'es hin ilaaltanii jechuudha. Dhugaa rabbii nama dabbartu gizee tokko akka kanaa wal arrabsuun maa hin arrabni kana hundaa balaan buute yaa rabbii walla. Egaa maal jette fiqireenyaa addisii bira deemii fiqireenyaa kee addisii bira deemii jette qodaa akkuma argitanii shaanxaa burkeetti uffata naxxee shaanxaa lamatti naxxee shaanxaa gurguddaa lamatti xiq gootee fi caammaan illee kaartoonitti naxxee jechuudha. Akkasiin fuudhiinarraa deemii lammaffaa hin dhufiin mana kana jettee jirti jechuudha. Rafuun ufee halkan kanaan eessa naqaa kabajaa keef si jaalladhaaniini bilbilee ufeen bula siin jechuun kooyyuu jennaan hin bultu mana kana du'een argama jettee akka kanaan qodaa uffata sassaabdee shaanxaatti naxxee egaa uffanni koo taa'u boru ufee fudhadhaa jedhee wanni manaa bahu duuba sarara shaanxaa fuutee akka kanaan qodaa inni qabu hundaa gad darbatte jechuudha. Barrii qollofattee bultiin hin buluu eddeen buliin jettee nan ba'a garuu uffanni koo taa'u boru feen fuudha jennaan hin ta'u gungumaa jettee duubarra gad darbattee jechuudha. Haqee makiinatti galuuf ka'ee irraa olee ilaalee uffanni duubarra jira nama azaansiisa. Ay miskiina rabbii ol galgalee wanni qodaa saantinii jedhu barri asii gaditti cuftee jechuudha. Dhugaa garaa kee akkam Haimee akkam cakkaanyii dhugaa rabbii dhugaa kaameraa irratti moo kaameraa irratti akkasaa jedhamu immoo dhuguma gara jabaatteetti qodaa kana gad darbatte yoo ta'e kutatteetta jechuudha. Dhugaa yoo dhugumaaf ta'e jechuudha kutatteetta jechuudha. Yoo immoo kaameraa maabichaa fi booda yoo kaameraan cufamtu deebistee homa kee kootu jette yoo ta'e homaa miti haa ta'u homaa rakkina qabu chikin jennuuni.
nama dhibdu dhugaa rabbii nama dhibdu. Akka kanaan uummanni kaleessallee qalabatii iyyuu deebise qalabatii mormaa qalabatii harkaa toon ta'in jechuudha. Gizee sana egaa dura eessa jirta eessa teessaa yaa arrabaa yaa abashaa yaa abashaa yaa rabbi yaa gooftaa koo wallaahi yoo namni otoo namni waa taatee arrabaan burukeen ardii kanarra hin jiru yoona kana dhugaa rabbi wallaahi laazim ardii kanarra hin jiru. Arrabni yoo karaa tuktukiinni dhufellee hanjala deemanii arrabsanii han isaan jedhanii han isaan godhanii kaleessa hinuma dhiqanii jechuudha. Halkan muluu kana hinuma miiccanii arrabaatiin garuu waa naman godhu arrabni nama jabeessa ittuu nama jabeessa malee ittuu duubatti naman deebisu fuulduratti malee dhugaa rabbii akkas arraba eerattanii akkas ilmoo namaa xiqqeessitanii akkas waan hin jirre waan hin oolle bakka inni dhaqetti hinuma gubattu faanarra deemtanii inni immoo isasin gubattanii akkasirraa gadi hin buuneef ittuu hancaaluu hojjetaa jechuudha. Sin achuma taadhaati achuma iyyaa achumaatii nama nyaachaa oola jijjiiramuun hin jiru jechuudha. Inni immoo deeme utuma sin jettanii deemeeran. Kanaafuu jecha badaa hanuma facaafattan hammattu har'a isinitti fakkaata har'a waan ilmoo namaa kana gizee akkasitti xiqqeessitanii waan akkas xiqqeessitanii wanti isinitti fakkaata wayin immoo waan baay'ee isinitti fakkaata bakka waan beekumsa argamtaniifa wayin waan jabinnati janninnati isinitti fakkaata miti wallaahi waanuma facaafattan hammattu jechuudha. Arrabni keessan waanuma facaafatte sana boorummoo deebistanii fudhattu jechuudha. Kanaafuu wanti gootanii hin jiru humaatiin qarmatti hawaarra iyyitu hawaarra jechuun qilleensarra afaan arabaatti makee xiqqoo qilleensumarra malee wanti isin gadi fiddanii hin qabdanii jechuudha. Ilma namaa kana amma deemtanii akka kana haamilee cabsuu fi arraba kana hundaatiin taa'ii ka'ii gadi gootanii namni tokko yoo dogongore irraa deebii jedha. Yoo haimeellee dogongorte haimee ati dogongorte irraa deebii jechuu qabdu sila. Yoo burukeen dogongorte irraa deebii kan jechuu qabdanii maal jechaa jirtu? Burukee irratti gadeettaniitu jechuudha. Irraa oliin jettanii jechuudha. Eessa turte mammoo? Amammoo fiqirii addisii argatteeti amartii mormarraa baasteetti deebistee gaafa duraa eessa jirta? Ilaaha illallah yaa abashaa subhaanallah. Yoo burukeen warqii kana lafa isinii diriirseyyuu fudhatamuun qabu isin biratti jechuudha. Maaliif ree? Akka kanaan xiyyeeffatanii irratti duultanii waan tokko toonni waan gaarii kana otoo lafa kana warqii bichaa isinii godhe isan toshitan yoomiyyuu. Garuu immoo waan gootanii bara ofuma keessan rakkattanii ofuma keessan gubdanii ofuma keessan yeroo keessan fixxanii isa arrabsaa ooltu malee inni waa tokko wanti ta'e jiru deemaa jira. Dhugaa rabbi foonaadha koo haceen keenya dhugaa rabbicha akkuma argitan kana inuma jira hin qannas hin daballe. Kanaaf iyyuu gahaa michoon har'aa garaa jabaattee akka kanaan shaanxaa gadi guurtee gad darbattee jirti hin barbaadu jettee. Ijoollee afurillee na diddee jettee yooma si didee jechaa jira. Abbaa ijoollee afurii abbaa haadha ijoollee afurii jedhaniitu turan niyyaan isaanii karoorri isaanii egaa mee ilaallame amma dhumaatti rabbi fayyaa nu haa kennu hundumaafiyyuu fayyaa yoo nu keenyinne amma dhumaatti iddeetti dhaabatutti akka teenye ilaalluuf dhugaa rabbi maaliif ittuma caalaa bula wanti tokkomti irratti hin jiru boor nagaaf dhufaa hin jiru. Duraan araara kadhatee boossee maraatti haimeedha. Deebe gaafa burukeen immoo itti deebi'u hankan dides isheedha. Ammallee sanumaa jechuudha. Ciqiin akkuma itti fufetti jira. Girri. Kanaafiyyuu haimichoo garaa keetiin miti. Garaa kee miti. Footutti achitti ilaalte garaan nama si gubatti. Garaatiin balibbisha አይደለም haimiyye. ቅናት ነው እንጂ በልብሽ አይደለም። አይዞሽ ገሩ እሱ ሲሄድ ወይ ካሜራ ሲያጠፋ ናታኛ ትላለሽ እንደዚህ ይሆናል። አትጨክንም እንደዚህ ልብሽ እንደዚህ ቡርኬ ላይ ጨክኖ እኔ እንጃ ኧረ ሀይሜ ተይ የኔ ቆንጆ ምን ሆንሽ? ምን ይሽ ነው? ምን እየሆናችሁ ነው? ወዴት ነገሩ አካ ከናኒ ጋ abbaa ijoollee afurii haadha ijoollee afurii nama baay'eetu niyyaatiin sin eegaa jira. Sin yooma haadha ijoollee afurii fidduu jennee sinneen sin immoo yooma addaan baanaa yooma akkas taanaa jettu maal jechuudha. Mana kana keessaa ani bahuu koo yoon barbaanne ati bahii jetteetti egaa
atiin bayin jedhee bayeeraa fi durumayyuu jechuudha. Ammas immoo lammaffaa mayyuu balbala kanan ejjetiini balbala kana ejjechuu kee hin barbaadu akkuma tu asnatti dhuftu sin barbaadu jettee jirti. Waa walumaa galatti waan inni qabu fuutee gad darbattee fi jirti. Egaa yoo kaameraa cufa wal deebistii laata beeka hin jabaatte garaadha. Yaa jabina garaa akkasii intaaree haa ta'u ree haa himichoo akkasii nagaa sinii haa buusu amma yoomitti akkasiin qaxxaltu miti qalbii keessan gogdee kanallee sinii faaciisu siniin jenna. Waan akkasiitii ummata qaalii ummata qashtoota wanta dhaggeeffattanii fi nagalatooma hundi keessanuu siniin jedha. Warri viidiyoo koo sinitti tolee sin bira ga'ee laayik sheer godha na jajjabeessa siniin jedha ummata qaalii ummata qashtii akkuma kanaan dura na jajjabeessa siniin jedha. Turtii gaarii sinii haa ta'u hunda keessaniif iyyuu siniin jenna ummata qaalii nagaan turaa siniin jedha. Kana fakkaata viidiyoon koo nagaan naa turaa turtii gaarii siniin